Bar wanni shari'aa tun ammallee naa fi atillee itti dalaguu baannu, shari'a jechuun akkana jechuu beekuun wayii si haqqisiisa, si qoqqifachisa, sirraa deebi'a. Ani Rabbii kiyyan kadhadha sujuuda kiyya keessatti hattaa soogiddallee jedhe. Nabiin akka jiru sallallahu alaihi wasallam, namni rakkoo wayii isa mudatte, rakkoo san namattiin baqate. Har'a na dhaqqabi yaa abalu jee, nama na dhaqqabi yaa abalu, har'a akka malee rakkadhe na furi jee namattiin dheeyse. Rabbiin isaa fi rakkoo isaa sanillee wajjumaan dhiisa jedhe. Shureyh Ilqaadii barataa turre. Shureyh Ilqaadiin akkamitti akka bakka qaadummaa tana bareeche. Wanni waa bareechu haqa dalaguudha. Sirna tokko wanni bareechu haqa dalagu. Ummata ija takkaan laalu, ummata wal qixxeessu. Wanni eegulleen sani, biyyuma fedhee wanni isii tiysu adliin jiraatu. Rabbilleen biyyi inni umrii dheereysu, gargaaru, biyya hayni keessatti dalagamu, biyya adlii qabdu. Shureyhil Qaadiin qadaa'a bareechee akka namni wal himatu hundi gamana dhufu taasise. Haqa yoon bakka kana dhufe ni argadha je'ee namni rakkoo qabu hundi akka gara mana qaadii dhufu waan babbareedaa inni dalage laallee turre haga tokko. وكانت الشكوك تساور شريحا أحيانا في بعض الشهود. Bara dheeraa ture. Amata meeqa ture jenne kursirra? 60 muuxannoo baay'ee argate. Beekumsa ilmii qabullee dabalatee muuxannoo argate amata 60 kana keessatti. Yeroo garii kaanat tusaawiruhu ashukuuku, yeroo garii shakkii itti dhufa, bir'uu waan jaan. Fi ba'di shuhuud, ragaa garii ka fuula isaa dura dhaabbatee ragaa bahu kana akkanuma laalee shakka Shureehi yeroo garii, namni kun akka soba jiru innaa muuxannoo bakka kana fudhate. Namtichi ragaa kana keessatti sobaa jira, ni kijiba jechuu shakkii itti dhufa yeroo garii. غير أنه لا يجد سبيلا لدفع شهاداتهم، haa ta'u ragaa isaanii san kuffisuudhaaf karaa itti kuffisu hin qabu. لما توفر لهم من شروط العدالة، sharxii ulaagaa ragaa bahuudhaa jarri waan guuteef akka itti ragaa isaanii san didu hin qabu. Ammoo akka jarri kun sobatti jiru ni shakka. Fakaana yaquulu lahum, toltuu yaadaf akkana ja'an, qabla an yudluu bishahaadaatihim, osoo isaan ragaa san hin rayne dura bu'ee dinniina godha. Maal ja'an? Isma'uu minnii hadaakumullah, isin warri ragaa dhuftan akka gaariin na dhaggeeffadhaa, Rabbi isin haa qajeelchu. Hadaakumullah. Innamaa yaqdii calaa haadha arrajuli antum. Namni namticha kanarratti murteessuu deemu ana osoo hin tahin isini. Inni yoo ragaan hin jiraanne murteessuu hin danda'u bar. Ani ragaa keessan irra dhaabbadhee murteessa. Namni namticha kanatti murteessuu deemu isinii. Wa inni ani immoo tiyya yoo taate, la attaqi naara bikum, isinin dahoo godhadha ibiddarraa. Afaan keessan irra dhaabbadhee murteesse, isinuman ibidda dura qabaan. Wa antum bi ittiqaa'ihaa owlaa, ibidda san ufirraa eeguuttu isinturra haqa anarra. Ani isinin dahoo godhuu ta'a, isinin ibiddatti aansuu ta'a. Rabbiin kiyya yoo na gaafate, jara kanaan ragaa bahe, an ragaa kanarra dhaabbadhee murteesse ja'a, dahoo naa taatan ibiddarraa yeroo san. Akkana je'ee gorsa godhu. Wa inna fi wus'ikum, amma ni dandeeysan. Al'aana, yeroo tanaam, an tada'u shahaadata wa tamdu, ragaa kana firraa dhiiftanii deemuu ni dandeessan, filmaata qabdan. Dirqamaami ragaa namni isin dirqisiisu hin jiru. Raguma kanarraa ooltanii deemullee dandeessan. Je'ee dura bu'ee dinniina godha. Ragaa kana shakkee jiratu. Ragaa sobaa akka ta'e hoggaa shakkee akkana godha. Fa'idhaa asarruu ala shahaadaa hogga isaan didan lakki je'anii ragaa kanarra didan iltafata ila alladhii yashhaduuna lahu himataa san ka isaan isaaf raguu deeman san isatti fuula deebi'ee waqaala je'een i'lam yaa haadha beeki atis yaa kana yaa namticha kana annii aqdii laka bishahaadaatihim an raguma isaanirra dhaabbadhee sii murteessa abbaa himataa kana ani raguma isaanirra dhaabbadheetin sii murteessa wa inna qadaa'ii murtiin tiyya maa yaxillu laka shay'an halaal siif hin godhu waan Rabbiin haraam sirratti godhee beeki jee. Ragaa fiddee ragaan kun na dura dhaabbatee ragee ani immoo ragaa kanarra dhaabbadhee murtii sii godhee horiin nama sanii halaal siif hin ta'u beeki jee. Murtiin qaadiidha rakkoo nama jidduu murteessiti malee haqa kan kee godhuu hin dandeessu. Akkasi beeki namni cubbuun deemu har'arraa kaasee hundi isaa beekuu qaba. Namticha kana karaa adda addaatiin injifatuun ni malaati. Ragaa soballee fiddee yooaa maallaqallee kennitee yooaa karuma feeteen deemtee namticha kana injifatuu dandeessa. Waan irratti wal himattan sun immoo haqiiqatti ka namtichaa yoo ta'e. Murtiin qaadiin amma ragaaleerra dhaabbatee murteessu kuni waan san halaal siif hin godhu. Haqa namaati fuula Rabbitti itti gaafatama. Murtiin qaadii tun rakkoo deemaa jirtu nama jidduu fixxe malee himannaa deemaa jirtu gama tokkoon murteessitee rakkoo fixxe malee haqa namaa sii halaalchuu hin dandeessu. Asii galee hedduu namni cubbuu waan namaa fudhate waan firallee jaarsaa jaartilleen firrilleen nama hedduutu sobaan wal miidhee beeka. Yeruma duniyaatifi malee haqiiqaa horii sanii siin halaalchitu umrii tantee hanga jirtu haraamitti fayyadattee Rabbi si gaafatuuf ta'a. Hoggaa namticha kanaanis akkana je'ee gorsa. Wa innii la araa ani immoo laalee si arga. Innaka la zaalimun ati zaalima jedhe. Nama nama miidhu miidhu jirta ammallee adeemsa kana ni arga ni beeka jaarsi qoratee beeka. Waa'ee qoratee wayita laale adeemsa namaa wayita laale adeemsa ragaa wayita laale masii galee himataa waan inni ta'e hogga laale muuxannoo bara dheeraa qabuuf ati immoo nama zaalimaa Walaakinnii lastu aqdii bizzanni ani immoo zannii fi herreggiidhaan fatwaa godhuu hin danda'u, murtii godhuu hin danda'u. Wa innamaa aqdii bishahaadati shuhuud waanuma ragaan ragere dhaabbadhee murtii godhu ammoo akka ati nama zaalima taate akka jarri kunilleen sobu ani ni arga jedhe. Dinniina godhee wa inna qadaa'ii murtiin amma an godhu tun akka gaariin na dhaggeeffadhu ja'an maa yuhillu laka shay'an harramahu Allahu alayk Wa in waan Rabbiin haraam sirratti godhe murtiin amma an godhu tun yoo sii cittellee halaal siif hin gootu akkasi beeki ja'a. Wa kaana shi'aaru alladhii yuraddiduhu mallattoon dhaaddannoon inni deddeebisu dhaaddannoon inni deddeebisu hoggaa taa'u Shureeyhil Qaadiin fi majaalisi qadaa'ihi bakka teessoo itti murteessu tanatti wanni inni irra deddeebi'ee afaan isaatiin ju'u Gadan saya'lamu adh-dhaalimu manil khaasir. Boru guyyaa fuula Rabbii dhaabbanne namtichi nama miidhu, namni nama zallamu, khasaaran eenyu akka ta'e, hoongawaan eenyu akka ta'e, namni khasaare eenyu akka ta'e guyyaa san beekuu jiraata jedhe. Amma har'aa guyyaa fafakkeessuuti. Guyyaa dhugaan dhufte immoo namni nama miidhe hundi isaa fuula Rabbitti ka khasaare eenyu akka ta'e, khasaaraan haqiiqaadhaa eenyu akka ta'e, ka dhugaa saniin kasaare, khasaaraa booda furmaanni hin jirre. Namticha har'a asitti haqa isaa dhabe osoo hin ta'in nama zulmiidhaan waan namaa fudhateetu khasaaraa zalaalam ta keessaa bahiinsi hin jirre khasaaraa jedha. Inna adh-dhaalima yantadhiru al-iqaaba. Namni nama miidhe wanni inni eeggatu takkallee hin jirtu adabbii qofa eeggata. Adabbii fuula Rabbitti adabamuu taa'u eeggata. Wa innal mazluuma yantaziru nasafa namni immoo miidhamaan haqa eeggata, adlii eeggata. Guyyaa tokko hayni dhufee hayni kiyya kun naa bahuun oolu jechuu eega. Namni nama miidhe immoo wanni inni eegu hin jirtu adabbii fuula Rabbitti isa dhuftu eega. Wa inni ahlifu billaah, Rabbitti isinii kakadha, akkana jedha Shureeh Ilqaadii jedha. Annahu maa min ahadin taraka shay'an lillaah, namni Rabbiif jecha waan takka dhiise, summa ahassa bifaqdihi, waan san dhabe jechuun isatti hin mul'attu. Rabbiif dhiisee, Rabbiin ammoo iimaana sanirra caalu bakka kaayafi, waan sanirra caalu bakka buusaafillee. Waan Rabbii jecha dhiisan akka khasaaraa hin qabu. Dhabe jettee hin lakkooytu. Khasaaratti hin lakkooytu. Rabbii isaa jecha dhiiftetu mindaa sii kafala. Walakam yakun Shureyhun naasihan lillaahi wa lirasuuli wa likitaabihi fahasb. Shureyhi wayta nasihaa yaadu kana, wayta toltuu yaadu kana, Rabbii fi Rasuulaa fi kitaaba qofaami. Wa innamaa kaana naasihan li'aammatil muslimiin. Irraa hafaa muslimtootaa hundaafuu nasihaa yaada. Ummata bal'aa fi wa khaassatihim, namoota khaassii ummata keessaa ta'ellee, warra silaa dhimmi ilaalchisullee nasihaa yaadaaf. Rawaa ahaduhum qaala sami'anii Shureyhu wa ana ashtaki. So, Shureyhin na dhagaye je namtichi tokko ummatumarraayi. Shureyhin na dhagaye, qaadi Shureyh anaa waa himatu, ba'damaa ghammanii, waan na yaachise tokko, waan na yaachise tokko anaa himatu na dhagaye, li sadiiqin, hiriyaa tiyya tokkotti anaa himatu na dhagayee je. Fa'akhadhanii min yadii, harka kiyya na qabeet, wantahaa bii jaaniban, achi naan gore, xiqqo namarraa achiin na siqee kararraa naan gore. Waqaala, naan jee duuba. Ajaloo dhaggeeffadhu, atillee si fayyada. Yaa ilma obboleessa kiyyaa, iyyaaka washakwaa lighayrillaah. Namarraa bahee ni himeefi beek. Namticha inni itti himatu kanarrallee harka qabee achiin deemee, dhagaye abbaa jeen. Ilma kiyya dhagaye jee. Yaa ilma obboleessa kiyyaa, iyyaaka, fagaadhu, fagaadhu hadaraa, washakwaa lighayrillaah, nama Rabbi malee jirutti haajaan himatin jedhu. Qajeeloo dhaggeeffadhu, si fayyada wanni kun. Amma haajaan tun bar waanuma namni rakkoo wal baasu jechuudha. Waan namtichi sun hin dandeenyee miti. Haajuma duniyaa, waan namni rakkoo wal baasu jechuudha. Sanumaa'u haajaa tee namatti hin himatin. Haqiiqatti dhuguma Rabbii saniin ka dafee nama dhaga'u eenyu? Maal jettan? Amma isinumarraa dhugaadha? Ka dafee himannaa tee dhagahu eenyu? Kammoo harka bal'aa qabu, ka kennaan isan hifachiifne, ka kenneen fixanne eenyu? Ka irra gabrichaaf rifatu eenyu? Amma isin maraa dhugaa? Izarree maal gootaa nama garaa jabaatu, ka mataa jabaatu, ka rahmataa'uu siin goone, sanitti himuu maa deemta? Dura kanatti maan himne dura? Nabiin akka jiru sallallahu alaihi wasallam, namni rakkoo wayii isa mudatte, rakkoo san namattiin baqate, arra na dhaqqabi yaa abalu jee, nama na dhaqqabi yaa abalu, arra akka malee rakkadhe na furi jee namattiin dheeyse, Rabbiin isaa fi rakkoo isaa sanillee wajjumaan dhiisa jedhu. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Nama immoo rakkoon isa buutee dhuguma saniin Rabbittiin dheeyse, Rabbiin rakkoo san furmaata godhaaf. Masii galee? Islaamummaan akkana nama barsiifti. Haajaa ofirratti irkatuu, ilma namarraa duroomu waan jaan. Dhaggeeffadhu jeeni. Na dhaggeeffadhu abbaa qajeeloo jee, mucuma tokko gorsee beek. Fa'inna man tashkuu ilayhi, namni ati haajaatti himattu kun, namni ati rakkootti himattu kun, laa yakhluu, waa lamarraa qullaan ta'uu je. Waa lamarraa qullaa miti, lamarraa takkuma taya. Imma an yakuuna sadiiqan, yoo waa hiriyaa tee taya, namuma jaala keetii taya. Ow aduwwan, yoo waa nama na'aba keetii, xilaata keetii taya. Fa amma sadiiqu, yoo namtichi kun nama hiriyaa teetii, nama jaala keetii ta'e, himiinsi ati rakkootti himtu kun fatuhzinuhu, isa gaddisiiftee isa yaachiftaaya. Yoo fedhe furmaata godhuu hin danda'u, daranuu akka gaddu goota. Kauman godha abaluu keenya kana akkas akka gaddu goota. Wa amma al-aduwwu, ka xilaata keetii yoo ta'e immoo, fayashmutu bika, sitti gammada. Namni lamaanirraa tokkuma. Masii galee? Mal gootaa ka saahiba keetii kanallee itti himtee rakkifta, yaachifta. Aduwwilleen akka si gammaddu maa gootaa jeen. Summa qaala, naan jee jedhuba. Unzur ilaa ceynii haadhihi, ija tiyya tana gartaa jeen. Eenyutu akkana ji'u jira? Shureeyhi gurbaa kanaan ja'a. Ija tiyya tana gartaa je. Wa ashaara ilaa ihdaa ceyneyhi. Ija isaa lamaan irraa takkatti akeekee ija tiyya tana gartaa abbaa je. Fawallaahi Rabbi sii kakadha maa absartu bihaa ija tanaan hin agarre shakhsan namaa fi walaa xariiqan karallee munzu 15 sana amata 15 jeen. Namni tokko narratti hin beeku jeen. Sii galee? Ija tana amata 15 takkaa wahiin hin agarre jee. Walaakinnii maa akhbartu ahadan bidhaalik takkaa ija tanaan hin arguu namatti hin himne arran sitti hime jee. Amma sii galee? Amma sii gala haasawni kun? Ija hin arguun ija hin agarreen tana namni tokko amata 15 narratti hin beeku ar'a sababaa si gorsu jiru wanni tun afaanii na baatee je. Fi haadhihi sa'aa je. Amaa sami'ta qawla al-abdi saalih hin dhageenye ati Qur'aana keessatti gabricha Rabbii gaarii gabricha Rabbii ka nagayaa waan inni je hin dhageenye. Innamaa ashkuu bathii wa huznii ila Allah wa a'lamu min Allahi maa laa ta'lamuun. Hin dhageenye nabiyyicha Rabbi eenyu namni kun? Nabi Yaaquub alayhi salaam gaafa Yuusuf mucaa isaa dhabe ilma dhabe. Innamaa ashkuu bathii wa huznii yaada kiyyaa fi gadda kiyya an kanin himadhu ila Allah gama Rabbii kiyyaati jedhe. Amma sii galee kanan dhageenye Qur'aana keessatti jeen. Faj'alillaah Rabbii kan kee taasifadhu mashkaaka katti himattu. Nama haajaatti himattu taasifadhu Rabbii kee. Rabbiin yoo isa kadhatan si jaalata. Ilmi namaa yoo kadhatte si jibba. Nama si jibbu hin kadhatinii kaati kadhattu si jaalatu san kadhadhu. Yoo funyaan kophee tiyyaa da'asa kiyya funyaan keessaa bahe yaa Rabbi itti naa deebisi jeetiin Rabbi kadhadhaa jedhe. Warri mi'aa beeku jiraa beeka. Kanuma gad je'ee bar harkaan itti deebisuu danda'u. Yaa Rabbi kophee narraa baate tana itti naa deebisi. Ka dhiyoo qaraane garte. Ani Rabbii kiyyan kadhadha sujuuda kiyya keessatti hattaa soogiddallee jedhe. Wanni itti haajaman irra laaftuun soogidda. Soogiddalleen Rabbi kadhadha sujuuda kiyya keetti jedhe. Katti himattu Rabbi godhadhu. Wa mahzanaka ka rifaatuu tee isaan gayattullee Rabbi godhadhu. Gadda keetillee inda kulli naa'iba galtee sitti galtu hunda Rabbitti hin dheeysi. Fa'innahu akramu mas'uulin irra arjaa kadhatamaati. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala irra arjaa kadhatamaati. Wa aqrabu mad'uwwin irra dhihaataa warra kadhatamuuti, warra kajeelamuuti. Maal gootaa ka kadhatan namatti hin aarre. Kammoo khazaa'inni isaa samii fi dachii, kammoo haadharra garaa namaa laafu. Ka gabricha isarra hidda dhamarra gabricha isa dhihaatu. Isa dhiiftee maal gootaa nama garaa jabaatu, ka mataa jabaatu, masii galee ka rahmata hin qabne bira deddeemtaa. Waqad ra'aa dhaata yawmin rajulan yas'alu naafisillee gorsa kun inshallah. Nama tokko dhagaye ka waa kadhatu nama biroo kadhata faqaala lahu yabna akhi man sa'ala insaanan haajatan namni haajaa takka nama kadhate faqad arada nafsahu ala riqi lubbuu isaa gabroomsee beekii jeen lubbuu tee gabroomsitee beekii jeen ati in qadaahaa lahu almas'uulu yoo namtichi kun haajaa tana sii fixe faqad istabcadahu bihaa haajaa sii fixe tanaan si gabroomfatee jee umri ati galatuma kanaa si mul'ata umri guyyaan akkanaa akkana naa godhe abalumoo guyyaa akkanaa akkana naa godhe guyyaa ni rukuwallee goota boodarra deemte miskiin amma sii galee si gabroomfate jee bar amma sii galee wa in raddahu anha yoo si kennuu baatee si deebisellee raja'a kilaahumaa dhaliilan isaan lachuu salphatoo tayanii je akkam ka dhoorkate doyn'ummaa isaatiif salphate kun ammoo kadhatee dhabuudhan salphate afaan arabatti waan jenna geesse as-su'aalu maradun wal faqdu mawtun jedhani arabni makmaaysalee ta'uun ni mala kadhaan dhukkuba kadhattee dhabuun du'aa jedhan. Kadhaan dhukkuba, dhibdee matummaan siitu. Waan kadhatte san dhabuun ammoo duute jechuudhaati. Masii galee? Kuni barsiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gurra haasibuun je. Bar shari wanni shari'aa tun ammallee naa fi atillee itti dalaguu baannu shari'a jechuun akkana jechuu beekun wayii si haqqisiisa? Si qoqqifachisa? Sirraa deebi'a? Hin deebi'u. Akkana ta'uu beeki. Nabiin sahaabaa akkana leenjisa. Laa tas'alanna ahadan. Ahadii irraa fuudhan. Nam tokko waan kanatti hanga duniyaa gubbaa jirtu. Isaa farda yaabbatee fiigu sahaabin kun halangeen xiilan isaa yoo lafa bu'e nama lafa jiruun naa kennaan jiru. Irraa bu'ee halangee isaa fudhata. Dhaamsa nabii saniif sallallahu alaihi wasallam. Laa tas'alanna ahadan shay'a. Izhad maa inda annaasi yuhibbuka annaas. Namni na haa jaalatuu yoo feetu wama harka namaa jirurraa duroom. Haajuman gaafatiin nama. Masii galee namni haa na jaalatu yoo feete waan isaan gaafatin namni waan duniyarra jaalatu hin qabu. Akkana hogganaame. Hin jaalattanii isin? Ni dhabne malee maaliif hin jaalanne? Namni waan duniyarra jaalatu hin qabu. Ammoo nama waan inni jaalaturratti isatti rakkisurra nama jibbu hin qabu mas. Waan inni jaalaturratti itti rakkifte dhuftee. Masii galee? Kuni barsiisa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masii galee diin islaamaa akkana barsiisa. وقد وقع بالكوفة وإذا استعنت مال جئني فإذا سألت فاسأل الله وان وقا خدت رحلت واخلتو بت الله خدت وإذا استعنت فاستعن بالله وان غرغار صفتو بت ربي غرغار صفت Kuni haajaa ilmi namaa dandahu, wama ilmi namaa dandahu keessattuu namarraa duroomuun bareedaadha. Waan namni sii kennuu hin dandeenye namaa'uu kadhatuun shirkii biroon nama geessa. Izaa sa'alta fas'al wa izaa ista'anta fasta'in billaah. Waan Rabbi malee namni kennuu hin dandeenye yoo nama kadhatte. Amma sii galee? Kuni dubbii birootiiwuun jee bar. Wama namni sii godhuu danda'u tanaa'uu irraa duroomii jechuudha ka barsiisaa jiru. Ilma gaafatuu, umrii dheerina gaafatuu, waan Rabbi harka jiru yoo nama gaafatte dubbii biroo seenteewu ati. Suni rakkoo biroo seentewu. Amma sii galee? Wa'alam annahu laa hawla walaa quwwata illaa bi'awnillaah. Tooftan tokkolleenuu nama hin fayyadu. Jabeenyi tokkolleenuu nama fayyadu gargaarsa Rabbiitiin malee. Masii galee. Waqad waqa'a bilkuufa xaa'uunun dhukkubaatu biyya kuufatti bu'e gadaa Shureehi kan. Xaa'uun jechuun dhukkuba nama duguugu jechuudha. Gaafa duraa waan kurfoo takka ta bakka akka mormaa, bakka akka bobaa, bakka huurkitu tanaan iita hamtu oowwituu isaa bar. Iita oowwituu bakka tanaan nama baatu takka ibiddaa iita saniin xaa'uun jaan turan. Odo deemu odo deemu maqaan kun amma dhukkuba nama duguugu bifa fedheen haa dhufu baay'inaan nama gatu nama ciibsu maqaan xaa'uun irra dubbatame osoo deemuu jechuudha. Wanni kun bifa laydaa ta'uu danda'a, bifa yaasaa, kaasaa ta'uu danda'a, bifuma fedhee haa ta'u dhukkuba baay'inaan namas fixu kan nama ciibsu maqaan xaa'uun jedhamu irratti dubbatamaa jee amma. Dhukkuba garaa nama kaasu saniin xaa'uun hawaasni keenya kun gariin isaa duuba. Dhukkuba garaa kaasaa baay'isu jechuudha. Sunilleen keessuma jira. Biyya Kuufatti argame gadaa Qaadi Shureehi san. Fakharaja sadiiqun li Shureehin saahibni Shureeh tokko biyya Kuufarraa baqate ila Najaf Najafitti baqate dhukkuba dhufe kana. Dhukkuba baqatee beek. Miskiina lama sii galee. Dhukkuba baqate. Yeroo garii duuti tee bakka ati itti baqatte san jirti. Bakka ati irraa baqatte osoo hin ta'in bakka ati itti baqatte san jirti duuti tee yeroo garii jechuudha. Li'anna hin beeytu ati akkanumaan fifiida malee humaan beeytu duuba. Miskiina lama sii galee itti dhayxaa'u. Lama sii galee qissaa bareedaa tokko sii himuu kitaaballee hin jaamu suni. Gadaa Nabi Suleymaan Nabi Suleymaan bira namtichi tokko taa'aa jaan. Ni bareeda moo qissaan ni bareeda. Namtichi. Warra biyyaa ka Nabi Suleyman tokko Nabi Suleyman irra seene. Ka Nabi Suleyman bira taa'u kuni namticha kana ija itti dhaabee laale. Laalee ija itti dhaabee irraa buqqifatuu dide. Booda hoggaa teessoon adda facaate, namtichi si bira jiru kun eenyu jennaan, malakul mawti jeen. Malaayikaa lubbuu namaa fuudhuu jeen Suleymaan. Namtichi kun akka malee na laale. Amma si galee hee miskiina wallah amma si galee. Akka malee na laale namtichi kun, qilleensa naa ajaji firraayi jalaa hin baafadha biyya biroo na geessii je. Namtichi wanni kan laaluuf namticha kana ruuhii isaa fuudhuu biyyi inni itti ajajame asiimi. Biyya birootti ajajame. Namtichi kun eessaa as taa'aa dhibe malaayikichi. Yaa namtichi kun wanni ija itti dhaabeera namtichi kun kanuma moo natti fakkaate moo? Inni wanni ilaaluuf saniif namticha biyya birootti arruuhii fuudhitti ayyame eessaas ta'a. Inni immoo namtichi kun ija natti mure masii galee jalaa baafatuu qaba, qilleensa na ajaji jee, qilleensa ajajanii haayilokowtariin fuudhanii biyya inni silaatti du'u sani qab godhan, achitti du'e. Masii galee hin batachiin, lubbuun harka eenyu jirti? Namni du'a oolu ni jira. Amma sirraa dhuguma moo kun hin jiruun tun. Dhugaa mi beek afaanumaan jenna. Ammoo isiin haqiiqan akkasuma namni oolu hin jiru. Ammoo namni quudhee nin du'a jiru hin jiru immoo. Dheefni nama hin baasu. Namtichi kun baqate. Yabtagil mahraba, dheefa barbaada, minal wabaa'i, kureelaa kanarraa, dhukkuba kanarraa. Fakataba ilayhi Shureehun, Shureehi waraqaa wayii katabeef. Ammaa ba'du fa innal mawdi'a alladhii taraktahu, yaa saahiba kiyya, yaa jaala kiyya, bakkiti ati dhiiftee biraa deemte kun laa yuqarribu himaaka, ajala kan kee sitti hin dhiheessu jeen. Kuufarraa baqateemi, biyyi ati irraa baqatte tun ajala kee as hin dhiheessitu jedhe. Walaa yaslubu minka ayyaamaka, guyyaa keetillee sirraa hin hirriftu jedhe. Amma sii galee, guyyaa keetillee sirraa hin hirriftu jedhe. Wa innal mawdi'a alladhii sirta ilayhi, bakkiti immoo ati itti baqatte, fi qabdati man laa yu'jizuhu xalabun, qabiinsuma kha wanni namni isa gaafate isa hin dadhabsiifne, Allaaha tokkicha. Biyya ati itti baqattes qabiinsuma isaa keessa jirti. Walaa yafuutuhu harabun, kha dheeyse kha jalaa hin baane. Masii galee, biyya ati itti baqattes kha dheeysanii jalaa hin baane harka jirti. Wa innaa wa iyyaaka, nuufi atilleen, la'alaa bisaaxi malikin waahidin, sijaajuma mootii tokkorra jirra. Feetu mirga deemi, feetu baha deemi, sijaajuma mootii tokkorra jirra. Dachiin ta eenyuti? Ta Allaahaati. Dachuma Rabbi irra jira naafi atis. Wa inna najafa, biyyi Najaf ta ati itti baqatte, min dhii qudratin, Rabbii dandeeytii qaburratti, laqariibun, dhihoodha je'e, akkuma Kuufaati je'ee waraqaa gorsaa barreeyseef. Wa kaana Shureyhun ilaa dhaalika kullihi shaa'iran, walaloo walaleeysa, ni walaleeysa, akkanuma wajji waa walaleeysa. Qariibul ma'khadh, waa hubata, waa fudhata. Hilwal adaa'i, waan dabarsullee bareechee dabarsa. Xariif al-mawduucaati. Wanni inni walaloo filatee walaloo inni taasisu hikmaa qabdi, bareedduudha. Namallee booharsiti. Ruwiya anhu annahu kaana lahu sabiyyun, gaaf tokko mucaa qaba, mucaa amata 10. Wa kaana as-sabiyyu mu'thiran al-lahwa, mucaan hedduu tapha guddate. Muuli'an bila'ab, taphatti tuqame, tapharraa tuqame, itti maraate akka jedhan tapha. Asii galee. Faftaqadahu zaata yawmin, guyyaa tokko mucaa dhabe. Fa'idhaa huwa qad taraka al-kuttaaba, khalawaa Qur'aanatti qara'an dhiisee, wamadaa deeme, yatafarraju ala al-kilaabi, saree wal loltuu fi kanuma kana laaluuf, saree baadiyyaa miskiina wallah, asii galee, saree daawwatuu deeme. Falammaa caada ilal manzili, hoggaa inni gale, sa'alahu asalleeyta, salaattee jeen abbaan. Gizee hunda ijoollee beeki abbaan jalumnuma hordofaa beeki. Salaata salaattee je. Faqaala laa, hin salaannee je. Garaagarummaan. Teenya ijoolleen amma to'ata amma salaate jedha. Kunoo isinuma duuba hin salaanne akkas jetti. Masii galee akkas jetti beeke. Kijibaan kijibanii bahuu waan jedhan. Eessaa fuutee ijoolleen tun samii buufte? Akkuma nuti kijibnee baanu, abbaa kijibee bahu, haadha jalaa kijibee bahu, haadha kijibdee abbaa jalaa baatu. Mucaan kun asi guddate. Kijibaatu kijibaa guddise. Katabi anaa siimaa katabi. Haadhuma kijibduutu ijoollee kijibduu guddise. Abbaa kijibaatu ijoollee kijibduu guddise. Ganama hoggaa bobba'u baabaa jala boochi ijoolleen. Deem shokolaattaa sii fidee, burtukaana sii fidee, appiil sii fidee dhufaa jee. Hoggaa dhufe harka qullaa dhufe. Inni hogga akkas jiru beeki mucuma hambisuu jiru malee ni kijibaa beeki. Katabi anaa sii himaatu. Kijibaan je'eeni. Hoggaa dhu ni ittuu hin yaanne hogga dhufu qullaa dhufe. Mee ijoolleen baaylamni ijoollee baaylama ijoolleerra hamaa duniyaan jiru beeku. Baaylamni baaylama ijoolleerra hamaatu. Masii galee soban beektu wanni kun ijoolleen fixrarra uumamte. Haadha abbaatu balleessa malee dhaloota kanarra uumamte. Hoggaa inni dhufe mee baabaa waan naan jette hoggaa jee ammas kijiba lamaanii. Nin dagadhe yaa ilma kiyya borun sii fida jee ammas. Ammas laa shuuf laal kijiba kijibaan wal'aanuu kijiba sansalata kijibaa dheeraa bakka itti citu hin qabne as keessa guddate mucaan. Tanaaf nu kijibdi ijoolleen. Kakattee waan gootu hin qabdu akkuma reefu shuree hiisanii dubbii soba odoo laaltee gartuu firraa dhiifta. Amma sii galee firraa dhiifta. Laakiin ijoolleen gandaatii fi teenya garaagarummaan kana salaattee hin salaanne. Gaarii beeki. Dhugaan gaarii beeki. Atilleen garaa si fayyifte. Maa salaatuu dhabde haya deem salaati. Haganuma dhumee bar. Fada'aa biqirxaasi waraqaa takka yaammatee qalama wa qalam wa kataba ilaa mu'addibiihi barsiisaa mucaa kanaaf barreesse. Taraka salaata li aklubi yas'aa lahaa akka walaloo katabe. Salaata dhiisee saree daawwatuu deeme. Yabghi al-hiraasha ma'a al-ghuwaati ar-rujjasi saree walitti diran gartee gama gamaa fidanii lukkuu walitti diran saree walitti diran namni akkas godhaa beeki gaafa ijoollee warri baadiyyaa isa kanuma cubbuu bartunu saree wal lolchiisuu lukkuu wal lolchiisuu re'ee wal lolchiisuu isaanii wal waraanu san dhaabbatanii ilaalu kamtu ari'aa kiyyaatu mooyaa akkamiin mooyaa akkasii beek. Ma'a al-ghuwaati jechuun ijoollee bosone durriyye arrujjas wasakha taate ta halaa malli siidhaa bade wajjiin saree walit diranii daawwachuudhaaf deemee je. Fala ya'tiyannaka ghudwatan boru sit dhufa mucaan kun bisahiifatin kutibat lahu ka sahiifatil mutalammisi waraqaa isaa barreeyfamte ta waan keessa jirtu hin beeyne waraqaa san boru sitti dhufee fidee sit dhufaa waraqaa mutalammis jedhaniin mutalammis kuni makmaaysa ta'e namticha tokko waraqaa katabanii itti kennan abalu geessi jedhanii waraqaa keessa maaltu jira hoggaa namtichi kun waraqaa tana sitti fide ajjeesii jechuu jira ee miskiina lama sii galaa. Waraqaa fuudhee itti geesse. Irrumaa fuudhanii ajjeesan. Harka fiitiin geesse. Sahiifatul mutalammis jedhanii makmaaysa ta'e. Nama harka fiitiin ofirra dalage. Miskiina masii galee. Yoo fedhe dubbisuu hin beeku waraqaa qabateetuma deemeen. Gadaa Hayila Sillaasee warra abbaa lafaa jedhan tokko hin jiru manguddoon. Manguddoo waa takka hin barreessine ta waa takka hin dubbifne abbaa lafaatii beeku. Baadiyyaa tana hunda keessa. Waraqaa hidhi jettu katabanii itti kennanii deem abalu geessi haajaa tee haa sii fixuu jedhaniin. Haajaa hoggaa waraqaa sana itti geessi haajaa tee sii fixa. Hoggaa fidee waraqaa itti kenne waraqaa irraa fuudhanii too mana hidhatti ol darban. Masi galee. Akkasitti waraqaa akkasii baatee si dhufaa jeen. Fa'idaa adaaka wayita si dhufe fadaawiihi wal'aani bimalaamatiin komatuudhaan. Akkanuma fiiganii namarra bu'an ulee komadhu gorsi masii galee akkamii akkana goota akkamii akkana dalaydee akkana godhi. Owcizatiin owcizuhu mowcizatan adiibi gorsa namticha naamusa nama barsiisu murabbii gorsa akkasii gorsi alkayyis Rakkoo uleedhaan hin wal'aanan waa hunda. Uleen akka sumuda qaxxisaa jedhanii qaxxis jedhanii waan garaa nama guban beektaa qaxxisaa yoo garaan kun nama waraane sibiila xilaa ibidda kaanii dur qax godhan ijoolleen ni fayyiti. Amma si galee yoo si gubuu baatanillee ni jira wanni suni akkasi beeku. Namni gariin hoggaa qaxxisaa diimeessanii ibiddaa as bahe ijaan arge garaan achuma fayyee'u. Sodaa ibiddaa miskiina masii galee. Gorsii komadhuu akka nama gartee aqlii qabu bilchaataa jedhe. Wa idhaa hamamta bidarbihi yoo dha'uu niyyatte immoo fabidurra xiilaadhaan. Wa idhaa balagta thalaasan hogga 3 geeyse dhaabbadhu jee fahbis jee 3 bira hin dabrin jee. Masii galee harka baasi akkuma ijoolleen jedhan tokko gartee harkuma keessa bat bat godha. Wa'lam beeki sheekha jeeni barsiisaa bi'annaka maa ateyta waan feetillee yoo goote fanafsuhu nafseen mucaa kanaa ma'a maa yujarri'unii kanuma wanni inni balleessellee na dhagayamu a'azzul anfusi lubbuun mucaa kanaa na bira jabduu beekii jeen kanuma dogoggora sallee numa argu ilmoodha na bira jabaa ta'uu beekii jedhe. Cufti nama waa barsiisuu kana beekuu qaba. Durri wal'aansaa gorsa. Gorsa. Durri wal'aansaa ulee dhaame. Cufti barsiisaa waan kana beekuu qaba. Numaatu ulee tana baree dubbiin akkas nu fakkaatti malee ulee wal'aansan taatu. Ulee yoo deddeebite qaamni mucaa ijoollee ni baraa'u. Irrumaa hin kaannee ijoollee. Hogguma sadii na dhawa maaleesh jechuu tana amala godhataa.